qophiin keenya har'aa dhimma koronaa vaayirasii wajjin wal qabate magaalaa Amboo fi akkasumas naannawaa ishee wajjin wal qabate hojii yuunivarsiitiin Amboo hojjechaa jiru isin biraan qaqqabsiisuudhaaf mooraa yuunivarsiitii Amboo keessatti argamna asuma isin tamsaasna jechuudhaaf egaa dhimma koronaa vaayirasii wajjin wal qabatee waan uumamee jiru wajjin wal qabatee hubannoo uumuu maal fakkaata uummanni maal jechaa jira kan jedhu yuunivarsiitiin Amboo waan hojjechaa jiru tibba kana quba qabna miidiyaa irrattis akkasumas sooshaal miidiyaa irratti dhimma baay'ee haasa'amaa jirudha. Akkasumas immoo dhimma dooktaroota wajjin wal qabatuun immoo dooktaroonni uummatarraa maal barbaadu uummanni dooktararraa maal barbaada sa'aatii murteessaa kana keessatti jechuudha. Kana wajjin wal qabatee keessummoota lamaan kana qabadhee dhiyaadheera Dooktar Taaddasa Qana'aa pirezidaantii Yuunivarsiitii Amboo akkasumas Dooktar Guddataa Imaanaa Daayireektara olaanaa hospitaala riifaraalaa Yuunivarsiitii Amboo fi kolleejjii fayyaa akkasumas ispeeshaalistiidha isaanii ogummaa kanaan nama hojjechaa jiranii yaada isaanii isin biraan qaqqabsiisuuf jenna hanga xumura qophii keenyaatti akka waliin turtan gamanumaan isin affeerraa turtiin booda walitti deebina. Tole daawwattoota keenya walitti deebineerraa anaa dhufu isiniin jenna moo isintu anaa dhufu nuun jedha? Nuti lachuu waliin jenna. Gara Amboo nagaan dhuftanii anaa dhufu jenna. Tole. Immoo gara Roobiyanii anaa dhufu nuun jettu. Tole Dooktar. Anaa dhufu isiniin jenneerra. Galatooma. Haala amma jiruun gaa hojii yuunivarsiitiin Amboo hojjechaa jiru sagalee baasee dubbachaa jira jechuun ni danda'ama. Sooshaal miidiyaa irrattis ni dhaga'ama. Dhageettii hanga miidiyaa irratti argateen lafa irratti argateera laata kan jedhu isin gaafachuufis achisee dhiyaanneerra sababni isaas hubannoo uumuun waan tokkodha. Hubannoon garuu riilii uumamaa jira namni hubachaa jira dhuguma kan jedhu sanirraati ka'uudhaaf mee dhamaatii keessan waan itti jirtan waan xiqqoo nuun jedhame. Tole egaa ulfaadha akkuma beekamu dhukkubni kun egaa addunyaa irratti mul'atee gara ji'a afuriif deema. Biyya keenyatti immoo galee keessiin egaa qulqullaa'ee beekame gara torbee sadiiti. Yeroo adda addaatti eegumsa fayyaa biyyoolessaarraa biiroo fayyaa kan godinaa kan naannoorraa of eeggannoo kanaan wal qabatee waa baay'eetu ba'aa jira. Gorsa adda addaa baay'ee ba'aa jira. Gorsi kuni amma uummata bira gahee uummanni itti fayyadamaa jira. Isa jedhu immoo lafarratti ilaaluun barbaachisaadha. Kanaaf kan miidiyaan darbu akkuma jirutti ta'ee kan dhaamsi miidiyaarraa daddarbu yeroo adda addaatti akkuma jirutti ta'e yuunivarsiitiin keenya kan godhee qaamaan argamee bakka adda addaatti argamee bakka namni itti danatu irratti argame maaltu akka hojjetamaa jiru amma hubannoon akka jiru ilaalaas ofiifis hubannoo dabarsaati kan jirru waan kanattuma jirra ammalleedha. Qidaamee darbee kan jalqabne sagantaa kana amma yoonaa magaalaa arfan tokko shanan tokko deemneerra. Yeroo deemnu kana hakimoonni nu faana deemu, barsiisonni nu faana deemu. Wanti himnu waan addaa miti waanuma gorsa ministeera fayyaarraa bahu, gorsa biiroo fayyaarraa bahu, gorsa ogeeyyiin fayyaa dabarsanidha. Garuu lafarratti dhaqnee qaamaan dhaqnee gaafatti himnu irra caalaa dhaga'amtii qaba jennee waan yaannuufi kanaan alas immoo namni miidiyaadhaaf illee namni hundumtuu hin argata jennee yaaduu dhiisuu dandeenya. Maali kan televezyiinii hin qabne jiraachuu danda'a, kan raadiyoo illee hin qabnes jiraachuu danda'a. Kanaaf bakka namni itti walitti qabamutti kan akka gabaa waan akkasii kana keessatti deemanii namatti himuun gaariidha. Isa dhaga'eefis akka xiyyeeffannee kennu taasisa jennee yaanna. Kan hin dhageenye immoo akka dhageessisuudhaaf gaariidha jennee waan yaannee fi kanaaf egaa sirna hubannoo uumuu kana cimsineetumatti fufnaa amma haala kanaan jirra jechaadha. Tole galatooma Dooktar Guddataa Imaanaan immoo dhimma dooktaroota wajjin kan wal qabatudha. Mee qophiin dooktaroonni taasisaa jiran yoo guyyaan hamaa dhufe dooktaroonni akka godina Shawaa Lixaatti waan uumamu fudhachuudhaaf keessummeessuudhaaf qophii akkamiirra jiru kan jedhu irraa kaanu. Galatooma. Egaa dhibeen COVID-19 jedhamu yookiin immoo vaayirasii koronaa nooveelii jedhamu kuni addunyaa raasaadha kan jiru biyya keenyas galee haala sodaachisaa keessadha kan jiru. Kanaan wal qabatee ogeessi keenya maal hojjechaa jira akkamiin qophaa'aa jira yoo kana caalaa hammaatee dhufu ni jedhu wanta gaaffii gaariidha. So kanaan wal qabatee inni dursaa hubannoodha isaan hundisi hubannoo gahaa argachuu qabu.
hubannoo yeroo argatan immoo wanti isaanillee kaasan hin jiraata. Wanti isaanis lubbuu dhabaatu waan ta'eef dhibeen kun haaluma salphaan namarraa namatti daddarba waan ta'eef so isa kanaan wal qabatee hubannoon guddaan uumameera jechuudha. Kunis immoo biiroo eegumsa fayyaa godinaa waliin ta'uudhaan akkuma hospitaala keenyaattis. Kana jechuun dooktaroonni hundumtuu waan haaraa uumame kanaaf beekumsa gahaa fi aweernasii gahaa isaan barbaachisaa naan jechaa jirtu. Eeyyen dhibeen kun haaraa wanta ta'eef hubannoo gahaa barbaadu. Kanaaf hubannoo kana uumnerra haala kanaan hojjettoonni keenya karaa ogummaa adda addaa qabaniin hawaasa isaanii baraaruudhaaf of kennanii isaan tajaajiluudhaaf qophiidha jechuudha. Tole. Booda gaaffiiwwan dooktaroota irratti ka'anis kan dooktaroonni kaasanis ilaalla. Dhaga'amuu qabus waan ta'eef jechaadha. Tole, gara keessanitti an deebi'aa. Akka yuunivarsiitiitti egaa hubannoo uumamuu qabaa kaayyoon jedhu uummanni hundumtuu odeeffannoo walqixa argata. Al takkaatti walqixa hubata jedhamee hin amanamu waan ta'eef yuunivarsiitiin gahee kana nan ba'a jedhee gaafa hojjetu uummatatti siquudhaaf haalli isin ittiin deemtan baay'ee bareedaadha. Uummatatti gadi bu'anii faana haasa'anii itti himanii qaamaan argamuu jechuun odeeffannicha tuuyyuu amanamaa taasisuu danda'a gara jedhutti fudhannee garuu hammam namni isin harkaa fudhate? Egaa hammam fudhate isa jedhu kan gara fuulduraatti jijjiirama amalaan kan ilaalamudha. Haa ta'uutii wanti nuti hubanne yeroo sanatti yeroo bakka adda addaa deemnee dhaamsa kana dabarsinutti namni sirriitti nu dhaggeeffachaa ture. Nuyi nu simateera jechuu dandeenya. Hojii keenya waan nuti gadi baanee hojjechaa jirru kana dudduubeen nuu kennamaa jiru jabaadhaa wanti kun gaariidha uummata oolchaa jirtu. Uummanni illee immoo isin dhaga'uu qabaa kan jedhudha baay'inaan kan jiru. Kanaaf fudhataniiru jennee uma fudhanna maaliif waan namni hin fudhanne tokko yeroo sana beekuu dandeessa. Namni si dhaga'uu dhiisuu danda'a waan fedha isaa keessa hin jirre yoo ta'e si dhaga'uu dhiisuu qofa otoo hin ta'in si dhiisee illee deemuu danda'a. Garuu bakka nuti deemnee dhaamsa kana dabarsinutti namoonni dhaabbatanii naanu dhaggeeffatan yaada kana nu dabarsuuf keessaniif galatoomaa yeroo nuun jedhanidha kan argaa turre waan ta'eef fudhachaa jiru jennee umaamanna. Irra caalagaa nuti kan ammallee karaa miidiyaa keessanis akka dhaamsi darbu kan hin barbaadani namni baay'een waa'ee dhukkuba kanaan dhageenye jechuun xinnoo rakkisaadha. Karaa ta'een haa ta'uu dhagayeera. Kan hin dhagayin lafa fagoo jiru jiraachuu danda'a namni baay'inaan garuu danuu miti. Namoonni baay'een dhageenye jirru kuni garuu xiyyeeffannoo gahaa kenninee jirraa inni jedhu garuu anaaf gaafiidhaan mallee. Kanaaf nutis kan gadi ba'uun keenya barbaachiseef kan qaamaan deemuun keenya barbaachiseef uummanni keenya dhukkubni kun dhukkuba xiyyeeffannoo barbaadu ta'uu hubatee ammallee hubatee maaliif dhukkubni akka weeraraatti addunyaa irratti uumamu kun yeroo adda addaatti uumameera. Dhukkubni ammaa kun garuu waan adda isa godhu baay'eetu jira keessattuu ajjeechaan duuti dhukkuba kanaan gaaga'amni duuti dhukkuba kanaan gahaa jiru baay'ee haala yaaddessaadhaan namoonni addunyaa irratti waa'ee dhukkuba kanaa ilaalaa jiran gaaga'umsa waraana addunyaa lammataa aanee gaaga'umsa guddaa fiduu danda'a jedhanii sodaa qaban agarsiisaa jiru. Kanaaf kan ammoo nuti uummata keenyatti himuu qabna. Nuti har'a wottiin himnu ta'e egaa wanti kun babal'atee uummata keessa deeme booda nutillee deemnee sitti himuu hin dandeenyu nuti fayyaa keenya ta'uyyuu rabbitu beeka. Kanaaf itoo kun hin uumamiin namni hundumtuu xiyyeeffannoo kennee dhukkubni kun amma keezota cufaman warra jedhamu keessa keeziin amma namoonni gara miliyoona 1.4 qabamee jira kan qabameedha. Kana keessa keeziin cufame kan jedhamu kan du'ee kaan immoo kan fayyee ba'edha. Kan du'eef kan fayyee ba'e wal bira qabdee gaafa laaltu parsantii guddaadha kan du'aa jiru gara parsantii 20ti. Addunyaa irratti dhukkubni weeraraan uumamee parsantii ammanaa ajjeesee jiru hin jiru amma yoonaattinna. Dhukkubni kun baay'ee dhukkuba yaaddessaa waan ta'eef hawaasni keenya ammallee hubannoo irratti hojjechuu qaba. Wantoota ogeeyyiin fayyaa dhaamsa dabarsan irratti hojjechuu qaba. Kanaaf nu dhagaa jiru jennee amanna. Nu dhagaanii garuu jijjiirraa amalaatiin akka argisiisan kan naasana dhaamsa dabarsaa jirus kanuma ammallee dhaamsi kun
hawaasa keenya bakka jiranitti akka ga'u kan hin jedhu amala jijjiiramuu akka fidanidha. Tole gara dooktarotaatti deebi'uun barbaada dhimma dooktaroota wajjin wal qabatu. Amala dhibee kanaatiin tasa waan uumamee jiruuf dhibeen akkasii kun akka humna biyyaas waan qoraa jiruu fi dooktaroonni waan ittiin of ittisuu danda'an dhibee kanarraati yeroo nama yaalan jechuudhaafini. Kan hojii kan wal qabatu toon guutamiin dhibee kaaniyyuu yaaluudhaaf sodaachuu sadarkaa deemutti wanti odeeffamaa jiru jira. Kan hojii wal qabatee namoonni kaan akka hin miidhamneef dhibee kaanis miidhamuu danda'u waan ta'eef jechaadha. Namatti dhiyaachuun mataa isaatiin dhibeen kun amalli isaa fokkisaadhas waan ta'eef jechuukooti. Itti dhiyaatanii nama sana yaaluun hanga meeshaan hin guutamnetti kan jedhus yaadonni ka'aa jiran jiru. Kun immoo rakkoo biraan fiduu laata. Gaaffii gaariidha sirriidhuma. Ogeessi fayyaas calqaba yoo ofiin fayyaa ta'edha. Isa kaan yaaluu kan danda'u, hawaasa yaaluu kan danda'u. Kanaaf of eeggannoon baay'eedhuma barbaachisaadha. Meeshaaleen of eeggannoo ogeessaaf dirqama ta'an namoota keerii kana yookiin yaalii dhukkuba kanaa keessatti hirmaataniif guutamuu qabu. Garuu inni guddaan hubannoodha. Nama eenyu barbaachisaa eenyuuf hin barbaachisu inni deebii kan ta'uu qabu, kan gaaffii ta'uu qabu. Maaliif ammaan kanatti ogeessi fayyaa hundi yaalu yoo bal'achaa dhufe ogeessi fayyaa hundi yaala. So sadarkaadhaan wanti guutamu hin jira jechuudha. Biyyi keenyas qabeenya ishiin qabduun beekama. Waan itti qophaa'ame miti jechuudha. Manni kun COVID-19 kun biyya keenya galaa hin fayyadamee wanti itti karoorfame hin jiru. Ogeessa amma kanaaf nama amma kanaa qabama jedhame. So amma atattama kanatti yeroo dhufu immoo qaamni dhimmi isaa ilaallatu hospitaala keenyaan dabalate jechuudha. Wanta baay'ee beezik ta'an ogeessa sana protect godhanii hawaasa sana immoo akka yaalu namni dhukkuba sanaan qabames yaalamuutu irra jiraata. Ogeessi sunis immoo of eeggachuutu irra jiraata waan ta'eef sadarkaan guutamaa deema jechuudha. So kanaa wal qabatee xiqqoo ishii ilaalchumti jiruyyuu garagara jechuudha. Amma fakkeenyaaf otoo gara treeningii hakimoonni fudhatan jiru, narsoonni fudhatan jiru akkuma hospitaala keenyaatti ispeeshaalistii irraa kaaseeyyuu jechuudha. Calqaba isaanii yeroodhuma treeningii kana deemaallee jennu ilaalcha isaan qabanii fi eddammoo treeningii kana fudhatanii dhufanii hubannoon isaan qaban completely garagara jechuudha. Yeroo dhibeen akkasii weerarri akkasii uumamutti ogeessi kamuu dirqama qaba jechuudha. Kuni yeroo eebbifamu yeroo ogummaa sanaan bahu of kenneen saba sana baraara jedhee wanta waadaa galee qaba jechuudha. So ispeeshaalistii dhibee qaama keessaa ta'u yookiin kan gadameessaa ta'u yookiin immoo kan baqaqsanii yaalii haa ta'u eenyuyyuu haa ta'u amma danda'etti ogummaa sanaan yaaluun dirqama qaba jechuudha. Garuu sodaan ijaa jiruuf dhibeen kun hubannoon dhibee kanarratti jiru haalli ittiin daddarbinsa isaallee of eeggannoof illee maaltu guutamuu qaba maaltu immoo hin barbaachisu inni jedhullee ifa jaan turree fi ogeessi keenyas akkuma iddoo kaanii karaa sooshaal miidiyaas karaa garaagaraa miidiyaa garaagaraa ka'aa jiru gaaffii guddaa qabu ture jechuudha. Sodaa guddaa qaba ture jechuudha. Garuu erga dhaqanii leenjii fudhatanii dhufanii isaanumtuu nu caala warra kan barsiisutti jedhan jechuudha. So isa kana waan ta'eef bakka barbaachisutti amma haalli itti dhukkubni kun yaalamu garee qaba jechuudha ammatti. Maaliif dhukkuboonni biraas yaalamuu qabu, hawaasni biraas tajaajilamuu qaba. Iddoo humnaa ol ta'etti namni rakkatee mana yaalaa dhufa, dhukkubsateetu kan dhufu. Kanaaf yeroo itti koronaa bichaa yaallaa lakkii galaa mana keessanitti du'aa yookiin dhukkubsadhaa jennu miti jechuudha. Kanaaf sarvisiin inni kaanis yaaliin dhukkuboota biroos itti fufuutu irra jiraata jechuudha. Emerjensii yaaliin tasaa kan dhukkuba biraas kan daddarbu haa ta'u, kan daddarbine haa ta'u, dhukkuba dheeraa haa ta'u yaalni itti fufa. Akkasumas dhukkuboonni immoo hordoffii qaban kan onnee ta'uu danda'a, kan dhukkuba sukkaaraa ta'uu danda'a, dhukkuba kalee ta'uu danda'a. Isaan kunis baay'ee rakkoodha jechuudha. Yoo hordoffii addaan kutan, yoo yaalii addaan kutan akkuma koronaa kana lubbuun akka gaaga'amu godha jechuudha. Kanaafi jarriin lachuu wal duukaa deemsisuu, wal simsiisuun dirqama waan ta'eef garee ta'e adda baasanii kan koronaatti garee ta'e immoo dhukkuba isa kaan akka yaalu garuu yeroo kana goonu immoo of eeggannoo guddaa barbaada jechuudha. Ogeessi sana yaalus haalatti dhibee kanaaf hin saaxilamne ta'uu qaba waan ta'eef so haala sanaan warra dhibee dhukkuba koronaa irratti hirmaataniif
meeshaan barbaachisu hunduu. Amma sadarkaa saayinsiin yookiin qorannoon addunyaa kana irra geetti kun dirqama bakka jedhametti dirqamni sun guutame wanta gaarii dhiyeessuu hin dandeenye karaa keenyaan immoo asumatti kastamaayiz goone qopheessine haalattiin of eeganii dhukkuba kana yaalan gochaadha kan jirru jechuudha. Gaariidha. Mee amma wantoonni yaaddoo ta'an namoonni jireenya wal fakkaataa haala durii keessa jiru kan jedhu sooshaal miidiyaadhaan karuma hankeessanii karaa yuunivarsiitii kanaatiin kan maxxanfame argeera. Mootummaan ammas isteeppii tokko fuulduratti deeme kan jedhu yaadni fuulduratti dhiibuu danda'u tokko ka'aa jira namoota garaagaraatiinis akkasumas immoo hayyoota garaagaraatiin ka'aa jira. Ammas tiraanspoorteeshinii maal kana cufuu duwwaa miti wantichi dhimmichi akkas miti namni ammayyuu gabaa noormaal isaatti deebi'ee jira haalli jireenya isaa wal fakkaataadha hawaasummaa irrattis wanti adda ta'e hin jiru kan jedhu jira. Mee wanti taajjabdanii akka dhaga'ametti silaa dhibeen kun akka dhagahamaa jirutti akka biyya keessaa iyyamaa jirutti hawaasa bira hin geenye kan jedhu namoonni yaada kaasan qabu wanta si mudate kana wajjin wal qabate. Dhugaadha kun keessattuu jijjiirraa amalaatiin wal qabatee hanqinni jira. Amma nuti akkuma sila jedhee magaalaa Amboo guyyaa gabaadhaan guyyaa Qidaamee gabaa guddaadha. Magaalaa Gudarillee guyyaa gabaadhaan baabbicha akkasuma dirreen Cinnii shanan akkas deemne. Magaalaa Ambootti amma ta'e waan fooyyee argineerra. Gabaan iddoo guddaatti namni walitti ga'ullee addaan kukkutanii iddoo adda addaatti lafa xinnaa irratti akka namni walirraa bitatee galu wanti godhamee jira. Garuu magaalaa Baabbichitti kan argine, magaalaa Hincinniitti kan argine namoonni baadiyyaadhaa dhufan akkuma duriitti gabaadhuma isa dur arginu argine jechuun hin danda'ama. Kanaaf inni kun baay'ee rakkisaadha. Gudaritti lakkoofsi namoota gabaa dhufanii hir'ateera. Keessattuu magaalaan Gudar akka godina keenyaatti gabaan loonii kan Gudar gabaa guddaadha. Isa guddaa akka godina kanaattinna hir'atee mul'ateera. Garuu warri dhufan immoo namoonni dhufanii gabaa sana keessa jiran waa'een dhukkuba kanaa jiru hin fakkaatu. Namni hundumtuu wal keessa jira, walitti sissiqee socho'a. Akkuma yeroo fayyaatti kan socho'amaa jiru. Kanaaf keessattuu dhimmoota gabaa kanaan wal qabatee jiru wanta walirraa hiiquu jennu kana sooshaal distaansiingi jennu kana namni hojiirra oolchaa akka hin jirredha kan hubanne. Harka dhiqachuu wal qabatee irra caala wanti fooyyeen ni mul'ata. Namoonni iddoo adda addaatti jaarikaana keelloo kana fannisanii dallaa isaanii irratti namoonni suuqii qaban dallaa isaanii irratti godhanii saamunaala godhanii namoonni akka harka dhiqatan wanti yaalamaa jiru jira. Gabaa keessatti illee yaaliin akkasii jira. Kuni waan gaariidha wanta hubanne keessa. Garuu walirraa hiiqanii socho'uu kana keessatti iddoo tokkotti gabaadhaa walirraa bittaan kun baay'ee ammallee rakkoodha jechaadha. Kanaaf mootummaan akkuma ati kaaste isteeppii tokko achi siqee fala dhabuufii qaba waan kanaaf. Amma yeroo kanatti ani kan yaadu waan lubbuun nama tursiisu hin barbaachisa. Obviously maaliifi beellis nama ajjeesaa, koronaanis nama ajjeesaa tokkuma jechaadha. Namni akka hin duune barbaanna gama kamiinuu namni beela'ee xanneen akka du'u hin barbaannu. Gama biraatiin immoo dhukkubni kunis tamsa'ee hawaasa keessa tamsa'ee akka nama ajjeesu hin barbaannu. Garuu isuma noormaalii akka durii ta'uu hin qabu. Fakkeenyaaf gabaa waa walirraa bitachuun barbaachisaadha. Garuu waanuma xixinnaa naannoodhuma ofiitti lafa bal'aa irratti haala mijeessanii bulchitoonni magaalaas haala mijeessanii haala saaxilamuu uummata kanaa salphisuu danda'uun bakka tokkotti isa namni walitti guuramu kana haala hir'isuu danda'uun akka walirraa bitan gochuun barbaachisaa natti fakkaata. Sochii aanaa gara aanaa, sochii godinaa gara aanaa, sochii magaalaa guddaa gara magaalaa xixiqqaa godhamu kunis ani daangeffamuu qaba jedhee yaada. Maaliifi yoo har'a bullee boru arguu dandeenya. Waan har'a waan lubbuu tursiisu qofa irratti xiyyeeffanne lubbuun namaa yoo ture har'a akkuma ta'etti ture rakkoo keessa isaa ta'u ture boru waan biraa hin qaqqabna waan ta'eef mootummaan wanta kana xiqqoo itti dhiibuu qaba jedhee yaada akkuma ati kaaste. Tole wanti guddaan dhibee kana dafanii hubachuu dadhabuun akka isaan kaasaa jiranitti namuu jireenyuma isaa suma duraa jiraachuudhaaf wanti isa kakaase maalinni kan jedhu amala dhibee kana hubachuu ofitti fudhachuu dhiisuu irraa kan ka'u jennee haa kaasnu yaadicha. Garuu mee hangami sodaachisummaan isaas gar malee namni akka hin dhiphannes jedhamee wanti waa'ee dhibee kanaa dhoskamu jira laataa kan jedhu shakkiin qaba. Maaliif
yoo garmalee iyyisiisnee haalli dhibee kanadha amma kanatti nama ajjeesa hanga kanattidha wanni isaa rakkoon isaa erga yoo jenne namni stressii keessa galee rakkataa laata gara jedhutti wanti qabbaneeffamee haasa'amu jira karaa dooktaroota amala isaa jijjiiramas bulaa jira waan ta'eef dhibeen kun. Eega maalii fi jijjiiramni amalaa dafee hin dhufne yoo jenne hubannoo dhamoo rakkoo biraati yoo jenne waan gaariidha. Inni kuni tokko haalumti nuti yaadaan keessatti guddanne wanti sheeppi nama godhu tokko hin jiraata. Lammata immoo harka caalaatti ammatti biyyoota guddatan garmalee amma kan du'aa jiran dhibeen kun itti baay'achaa jiru. Lakkoofsi biyya keenyatti mul'atu kuni xiqqoodha jedhanii fudhachuun jira karaa hawaasaatiin. Dhukkubni kun yoom si'a tokkoon nama hedduu hubuu danda'a. Si'a tokkoon lubbuu gaaga'uu danda'a inni jedhu hubannoon hanqinni hin jiraata. Karaa ogeessaatiinis shakkiin garaagaraa hin jiraata. Haa ta'uuti dhibeen kun maali akkamii yoo jennee ilaalle dhibeen kun nama eenyumayyuu qabuu danda'a. Jaarsan jedhu, jaartiin jedhu, isa beeku, wallaalaan jedhu, halluun jedhu soo hunduma qaba. Warra qabe kana keessaa garuu amma parsantii 80tti kan chaayinaa fuudhanne parsantiin 81 mild disease waanuma jedhan jechuudha. Waanuma akka utaalloo mallattoo utaalloo agarsiise inni immoo ofumaan fayya jechuudha. Warri afan immoo parsantiin kan chaayinaa 14 severe disease wanti jedhan jirti jechuudha dhukkubni kun. Inni siviiriin kun maal jechuudha? Hospitaalatti warra ciisanii yaalaman, warra oksijiinii deeggarsa oksijiinii barbaadan mallattoo cimaa hafuura kutaafaa warra agarsiisan jechuudha. Inni kan biraa parsantiin 5 wayii kan isaanii kan agarsiisu baay'ee kiriitikaal ICU keerii fi sombi isaanii dadhabee bakkatti maashiniin somba bakka bu'ee argan nama argan yookiin makaanikaal ventileetar jennu sun warra barbaadan akkasumas immoo kaleen isaanii dadhabee warra dhiqamuu kalee kana barbaadan yookiin immoo dhiibbaan dhiigaa isaanii gadi bu'ee qorichoota dhiibbaa dhiigaa deebisan kana warra fudhatan jechuudha. Isaan kana overall kan chaayinaa yoo ilaalle gaaga'amni inni fidu isaanirraa waan hubannu 2.3 warra qabaman keessa parsantii 2.3tu du'eedha gaaga'ama kan dhufe. Garuu isaan kana immoo adda baasnee yoo ilaalle gaaga'amni isaa garagara jechuudha. Namoonni ICU barbaadan keessa namoonni du'an baay'ee guddaadha. Parsantii 39.72 ga'uu danda'a jechuudha. Kun lakkoofsa guddaadha. Warra immoo severe disease dhuma qaban kana keessaa iyyuu yoo fudhanne isaan kana keessaa gara parsantii amma 70 amma 82tti gara ICU admission hin barbaadu jechuudha yookiin immoo dadhabbina sombaa itti dhufee sana booda makaanikaal ventileetarii barbaadu jechuudha. Zan waansa sana gallaanii lakkoofsi sun isuma sanatti deema jechuudha 39 amma 72. Gara Ameerikaa yoo dhufne immoo garuu jarreen kana wal bira qabnee ilaaluun gaariidha. Parsantiin 75 dhibeedhuma salphaa mild disease isa jennu san inni mallattoodhuma taalloo qufaa ho'a qaamaa mataa boba'uu dadhabbina qaamaa fedhii nyaataa hir'achuu akkasumas immoo dhukkuba foonii yookiin foon dhukkuba jechuudha. Kana warra qabanidha yookiin nattiffachiisu kana sanan darbine isaan kun ammas manumatti yaalamu jechuudha isaan kun. Parsantiin 19 garuu parsantiin 19 kan isaanii severe disease warra jennu kan isaan qabu jechuudha. Soonni kun dhibee hamaatti kan jalaa jira. Dhibee hamaadha jechuudha. Dhibee hamaadha. Oksijiinii barbaadu, hospitaala ciisuu barbaadu. Parsantiin 6 immoo directly gara ICU keeriidha jechuudha. Inni kun immoo baay'ee lubbuuf bakka sodaachisu, bakka maashinii garaagaraa ittiin deeggaramu qorachoota cimoo barbaadudha jechuudha. Haala du'iinsaa immoo ilaalle kan isaanii ol ka'aadha jechuudha. Kan warra Ameerikaa suni kasaan kanaa miti overall 6%dha wanta jedhamu sanaa ol amma deemutti jira jechuudha. Kun immoo garaagara. Eenyu irratti cimaa, eenyu irratti duutammaata, eenyu irratti immoo gadi bu'anni jedhu garaagara jechuudha. Gara keenyatti finnee ilaalluuti jiinii faana wal qabsiisanii namoonni haasa'an jiru. Qorannoo kamirraa ka'anii akka isaan haasa'an hin beeku garuu dhibeen kun
nama gurraacha kana dafanii wanta akkasiis barameera duras dhibee HIV wajjinis wal qabatee kaan wajjinis wal qabatee akka quusaatti ka'eetu yaada dhugaa fakkaatee dhiyaachuu danda'a. Wantoonni akkasiis jijjiiru waan ta'eef namoonni jiinii faana wal qabsiisanii nuuma nun godhu akkas miti akka warra adii kanaa miti kan jedhanii kaasan jiru waan ta'eef. Sun maalii fi walitti dhufeenya uummatichaa garmalee namni walirraa siqaa jedhamee amma barbaadamitu dhamaatii sana nu jalaa humna sana xiqqeessuu danda'a jedhee waan yaadeefan. Yaada gaariidha. Maybe inni kuni lakkoofsan dura kaase sanaa wal qabatti 52 amma yoona nama 52tu qabatame nama 2tu du'ee wanti jettu jirti. Inni kuni waa lama baazawee tokko dhugumayyuu warra maayildii kan amma baay'eedhuma testii gochaa jirra inni jedhus wanta ka'uu qabudha. Inni kan biraa immoo warrumti dhufan immoo nama xiqqoodha jechuudha. Nama xiqqoo kana keessaa namni lama jechuun guddaadha. Inni kun jechuudha. Garuu amma beekamutti saayinsiidhaan wal qabsiisnee dhukkubni kun dhugumayyuu warra gurraacha kana miidhumoo sanyii warra adii kana miidha jennee ilaalle amma yoonaatti saayinsiin kan lafa kaa'ee hin jiru. Homaa garaagarummaa hin qabudha. Kan agarsiisu immoo namni lamaan kun otoo gurraacha miidhu ta'ee nama 52 keessa maaliif du'u ture. So inni kun saayinsii irratti waan hin mirkanoofne amantaadhuma akkasumatti hawaasa keessa yookiin sammuu namoota muraasaa keessa naanna'uudha malee saayinsiidhaan wanta deeggarame hin jiru jechuudha. Kanaaf adiis gurraachas waluma qixxeedha. Meebii isaan ilaaluun egaa umuriin meebii kan ilaaluun irra jiru tokko haala life expectancy yookiin umuriin namni keenya namni Itoophiyaa jiraatuu fi kan Ameerikaa jiraatu kan Xaaliyaanii jiraatu garagara jechuudha. Parsantiin isaa baay'een isaa dargaggeessa amma kan keenya. Kan isaanii baay'een isaanii immoo warra umuriin dheeraadha kun. Inni kun umuriin amma dheeratu waggaan 50 ol amma deemu. Carraan dhukkuba kanaan qabamnaan du'uun baay'ee dabala jechuudha. Umuriin umtummoo yoo dabalu 80 olii fi fakkeenyaa fi 80 gad warra jiru tokko miti jechuudha. Waggaa 80 olitti amma kan Chaayinaa kan agarsiisu almost parsantiin nama 100 keessaa naannoo nama 15 du'a waggaan 80 ol gaafa ta'u jechuudha. 70 amma 80tti yeroo ta'u immoo diraamaatikaalii gad bu'a gara 8 waan akkasitti gad dhufa. 60 amma 69 3 tuqaa 6. 50 amma 40 jidduu duwwaa tuqaa 40 gad gaafa duwwaa tuqaa 2 jechuudha. Kan warra Ameerikaa immoo yoo fudhatte waggaa 54 gaditti almost parsantiin isaa parsantii tokko gadi jedha carraan du'u jechuudha. Garuu waggaa 85 ol innaa ta'u carraan du'uu isaanii parsantii 10 fa'aa oli jechuudha. So inni kun haala umurii jara sanaati malee kun wanta qacceedhaan yookiin immoo reesii waan jedhamu kana faana waa walitti dhufu miti jechuudha. Amma yoonaa kan jiru. Gara keessanitti han deebi'a. Aanaa Waacaaleetti marsariitii isaanii irratti wanti isaan baasan lafa gabaa kana fa'a garmalee istaadiyeemii fa'a fudhatanii haaluma isaatiin teessanii suurri ba'ee tokko jira. Baay'ee nama harkisa suurri suni. Dhugumadha akka silas hin jettan beellis koronaanis nama ajjeesa. Dhiisiin daldalittiin bitiinii jechuun danda'amu lamaan isaa dhorkuudhaaf baay'ee nama rakkisa. Yoo kana jenne immoo manatti dhiyeessuu fi qabna jechuudha nyaata. Kanaaf kun hin danda'amu erga ta'ee falli maalii gara jedhutti adeemnuti. Aanaan kun fakkeenya kan ta'uu danda'u suura tokko gadi baaseera. Bakka jirtanitti walirraa fagaadhaa jechuun waan jiru ta'ee ammoo possible solution kan ta'uu danda'u eessa jira kan jedhu immoo barbaadanii isaanis waan godhan tokko jira. Gama keessanii maaltu yaadame amma naannoo kana keessa godina kana keessa isin akka sadarkaa godinaatti yuunivarsiitiin Amboo na laallata jedhee kan inni itti hojjechaa jiru akka godinaatti natti fakkaata. Kanaaf gabaan keenya baay'een isaa walitti bakka dhiphateerra taa'aa jira. Kanaaf maal yaaddani maal gorsitus qaama mootummaatiin qaama bulchiinsaatiin. Ulfaadhu isa kanatti ta'uun dhufeen waan sila Dooktar Guddataa gaafattetti ta'uun yaada xinnoo dabale gaarii natti fakkaata. Amma wanti kun yaanni dogoggora ta'e kun uummata keessa jira amma kan keenya lama xinnoo qabamee waan sochii nuti goonuun waan walitti dhufuu fi waan kana irratti yaada kennuun kan barbaachisu. Nama xiqqaa qabamee nama gurraachan ajjeesu waan jedhu kun dogoggora natti fakkaata. Hakimii ta'uu baadhus waan jiru waan arginuuf nama gurraacha yoo fudhannee ilaalle Ugaandaatti namni gaazexessaa waggaa 30 du'eera. Dargaggeessi waggaa 30 plus nama gurraacha jechaadha.
Ameerikaatti yoo keezota fudhannee ilaalle namoonni dhukkuba kanaan qabamanii jiran gurraacholiin Ameerikaa baay'eetu keessa jira. Namoonni tokko tokko nuti qufaan nu ajjeesu qufaa meeqan nu qabaa bahee kan jedhanii dubbatan waan jiraniif waan kanarratti yaada kennuu kan hin barbaade. Noo'ee kuni qufaa miti. Qufaa miti kun vaayirasii baay'ee guddaa baay'ee siireesii ta'e dhukkuba guddaadha. Namni akkasitti hubachuu qaba. Nama kamuu immoo qabuu danda'a. Nama nama umuriidhaan sila Dooktar Guddataan akka kaasaa ture fayyuu keessatti namoonni damdamachuu danda'an immuniitiin isaanii waan gaarii ta'eef damdamachuu kan danda'an hin jira amma eejii ta'etti. Garuu immoo nama kamuu ajjeesuus danda'a. Dargaggeessa ajjeeseera, daa'imni qabamaa jiru, daa'imni du'eera baay'ee keetti. Daa'imni waggaa 2 wal waggaa 3 keetti du'eera. Amma biyya keenyaa kun daa'imni ji'a 9 illee qabamee jira. Kan waggaa 14 qabameera Adaamaarraa. Kanaaf namni keenya kanarratti hubannoo qabaachuu qaba. Dhukkubni kun nama hundumaa qabuu danda'a isa jedhu. Kan amma yoonaa namni hin baay'anneef tokko sochiin keenya waan daangaa ta'eef namni keenya baay'ee waan hin sochooneef. Garuu amma biyya keessa galeera namni biyya keessa immoo hin socho'a haala salphaadhaan biyya keessa tamsa'uu danda'a. Kan biraa akka sila Dooktar Guddataan jedhe namoonni dhukkuba kanaan qabaman hammam isa jedhu yoo qoranne beekna. Qorannoodhuma faasiliitiittiin qorannoo hojjennu hammam qabna nuti. Nama hammamii sakatta'amee hammamtu beekame inni jedhu amma jalqaba biyya Afrikaa kibbaatti ergaa turre sakatta'uudhaaf illee amma biyya keessatti jalqabne biyya keessatti kan jalqabne kun ammallee gahaa miti iddoo baay'eetti jalqabamuu qaba. Gaafa sakatta'uu jalqabne humna sakatta'uu humne nama baay'ee gaafa sakatta'ane namni dhukkuba kanaan qabamee jiru baay'ee akka ta'e beekuu dandeenya. Baay'ee itoon beekin illee namni dhukkuba kanaan qabame du'ellee jiraachuu danda'a. We never know. Kanaaf wanta kana tuffatanii xinnaadha biyya keenyatti xinnaatu uumame jedhanii ilaaluun hubannoo hawaasa keenyaa biratti hubannoo dogoggoraatu jira. Inni kun sirreeffamuu qaba jedhee yaada. Kan biraa gabaadhaan wal qabsiistee kan kaaste sirriidha. Wanti suuraa Salaalee Wucaaleetti mul'ate sun baay'ee bareedaadha. Amboottis yaaliin akkasii ta'eera. Amma Ambootti kan godhan Amboo gara magaalaa kan seenamu daayirekshinii adda addaatiin. Daayirekshinii gara 4-5 ta'a. So kan godhan maalinni daayirekshinii karuma seenan sanaan hundumtuu achumatti walirraa bitatee gabaa xixinnaatti lafa bal'aa gabaa xixinnaatti walirraa bitatee akka galudha kan isaan yaalan. So wanta akkasii iddoo hundumatti yaalamuu qaba jedhee yaada. Egaa yoo hammaate gara walfaana cufuuttis deemuu dandeenya bara yoo hammaate. Akka nammaanne garuu hamma of eeggannoo yoo goone itoo walfaana hin cufiin waan kana jala darbuu dandeenya jechuudha. Itoo walfaana illee hin cufiin waan kana jala darbuu dandeenya. Maaliif sochii kana yoo daangessine irra filatamaadha. Yoo vaayirasiin kun ikkoo tamsa'e bakka tokkotti argame namni ati bakka addaan baasanii tursiisuu jedhamu kanatti galchitee qallaba dhiyeessitu maal jettu ikonomii baay'ee miidhagu. Namni baay'een achi keessa gale. Maaliif namni addaan baastee tursiistu kun achumatti nyaata achumatti jiraata waan tokkoffaa bakkumtuyyuu dhabamuu danda'a. Lammata namoota kanaaf nyaata dhiyeessuu qabda waan isaan barbaachisu dhiyeessuu qabda. Kana biraan immoo haalli jireenya keenyaas baay'ee rakkisaadha. Kanaaf amma danda'ametti sochii daangessanii waan jireenya har'aaf barbaachisu duwwaa hawaasni keenyas waan har'a lubbuu tursiisu malee waan boru qaqqabnu har'a yaaduu hin qabu. Qabeenya horachuu maal jechuu waan baay'ee daldalanii sooromuu waan akkasii hin qaqqabna booda. Yoo jiraanne miti waan hundumtu soorummaan yoo jiraanne jaalallee yoo jiraanne jireenya yoo jiraanne. Kanaaf har'a waan lubbuu tursiisuu qofa irratti xiyyeeffannee gaafa guyyaan kun darbe waan hundumaan qaqqabna. Kanaaf waan lubbuu tursiisuu danda'u immoo bulchitoonni magaalaa bulchitoonni aanaa hundumtuu waan kana xiyyeeffatanii namni iddootti waa bitachuu danda'u haala suraata makaasteen illee argeera baay'ee bareedaadha. Haala sanaan mijeessanii namoonni dafanii walirra ifin bahanii halayyuu turuun qaban namoonni. Dhimma tokkoof ba'an innum sana dhimma isaanii raawwatanii manatti deebi'uudha. Maaliif dhukkuba kana ittisuudhaaf akka hin tamsaane ittisuudhaaf falli guddaan parsantii 100 amanamu mana ooluudha. Mana oolte dhufee manatti si qabuu hin danda'u. Mana ooluu garuu hin dandeenyu haala jireenyaa keenyarraa waan ta'eef malee. So manaa gaafa baane dhimma keenya dafnee raawwannee gara manaa akka deebinuuf haala isaan immoo warraa walitti waa bitachuu danda'anis haala kanaan mijeessuun waan gaariidha een fudhaa suni fakkeenya gaariidha een fudhadhaa. Tole mee seerota bahaa jiran gaafa laallu amala dhibee kanaa
qabama akka hin taasisnee fi guyya guyyaa wal xaxaataa akka hin deemaa jiru kan agarsiisu qorannoowwan bahaa jiran jiru. Mallattoowwan dhibeen kun namni tokko ofirratti ittiin beekuu danda'u maali kan jedhu fa'aa qorattoonni Ingiliiz kan baasan jira. Foolii fudhachuu dadhabuu taanaan mallattoon isaatii kan jedhu bira geenyeera kan jedhu. Jala jalaa wantoonni kana qoranne kan arganne kan jedhu kun ba'aa deema. Kanaan achi immoo wanta itti fayyadama maaskii wajjiniin wal qabatee jiru immoo nama dhukkubsatee qofaatu fayyadamuu qaba dhukkubicha ofirratti shakkee yookaan immoo dhukkubichaan qabametu itti fayyadamuu qaba kan jedhu. Amma dura dooktarumatu keenyaanis nutti himamaa ture. As dhiyoo kana garuu akka labsiitti immoo biyyoonni kaan maal gochuu jalqabanii namni hundumtuu maaskii godhachuu akka qabu sadarkaa akka labsiitti baafachuu jalqabaniiru. Kun immoo akka sababaatti wanti isaan kaa'an maal inni namni osoo hin dhukkubsatiin keerarii ta'ee itoo miidhamin ofiisaa kaan itti dabarsu immoo jira kan jedhu immoo qorannoo biraatu argamee kan jedhu immoo gadi ba'uu jalqabee jechaadha. Kanaaf maaliin amalli dhibee kanaa tokkoffaa qabamaan jiru. Wanti kaleessa dubbatame har'a hojjechuu dhiisuu danda'a. Wanti isaa wal xaxaataa jira waan ta'eef dooktar kanarratti yaada keessa. Ammasaan kana akka jalqabaate amma konkiluu gochuu hin dandeessu jechuudha. Qorannoodhaaf akka galteetti fayyadu. Haala daayireekt eerboorniidha jedhanii amma kan immoo labsantu jira jechuudha. Kana jechuun qilleensa keessa tura? Qilleensa keessa tureetu namni biraa dhufee fudhataa kan jedhan jiru jechuudha. Amma inni kun sa'aatii meeqa tura inni jedhus immoo jira. Sa'aatii 3 tura kan jedhu jira. Fageenya mamii deemayyuu immoo inni jedhus immoo jira jechuudha. Inni dura meetira 1 jedhame, zen meetira 2 jedhame, zen immoo gara fiitii 50 yookiin miila 50 yookiin even fiitii tarkaanfii 26 kan jedhus jira jechuudha amma inni kun. Isaan kun garuu overall warra mirkanaa'an miti jechuudha. Isaan kun wanta mirkanaa'anii miti. Kan mirkanaa'an within 2 meter radius yookiin 1 meter radius qaxxataa large droplet jedhama. Inni airborne kun so far confirmed miti jechuudha. Addunyaan yookiin immoo World Health Organization yookiin immoo kan akka CDC isaan kanan fudhanne jechuudha. Beektonni isaanii kana qoratanii hin fudhanne really airborne dha jedhanii conclude hin goone by the way. Amma namni immoo inni kaan amma gaa steediidhuma tokko innaa fudhattu yookiin nama 20 irratti ta'uu danda'a nama 10 irratti ta'uu danda'a ishuma kana fudhateetu airborne dha jechuudha. So haalli ittisa isaa kanaa wal qabata jechuudha. As dhiyoo kana garuu duukamitti keezii argame wajjin wanti wal fakkaatu no travel history kan jedhu maanguddoon suni sochii homaata kan goone isa hin deemneen garuu narratti argameera kan jedhu kaasan gaa'e wanti airborne kan isa jechisiisu namoonni sochiin qaban taanaan akkamitti isaan qabuu danda'e kan jedhutti gaaffii waan namatti kaasuuf. Yaada gaariidha. Inni kuni wal qabsiiseen deebisa akkamitti ta'uu danda'a isa jedhu irratti jechuudha. Naasarlii kiiloomeetira 50 meetira 50 yookiin 25 ijaa deemuuf miti. Sa'aatii 3 tura inni kun more or less confirmed dha bakkuma ta'e irratti dropletiin sun. Bu'aattiffatee yookaan qofa'ee deemee osoo deemee ani bakka sana otoo hin dhufee bakka sanatti na eega jechuu vaayirasii. Baay'ee sanatti eeguu danda'a dhammanni kun wayitii guddaa qaba. Garuu akkuma qilleensaan fuudhamee meetira dheeraa deemanni jedhu kun garuu confirmed miti jechuudha. Still it is not true dha uncertain jedheetu kaa WHO'nis CDC'nis jechuudha. Kanaafi haalli ittisa isaa kanaa wal qabata by the way. Namni mana isaa ooluu kan jedhamuufis kanaafi Dr. Taaddasanis kaasaa turenna. Namni mana isaa oolan asitti abbi ta'e qofa'ee dhiisee yoo deeme haalli itti dhufee argatu hin jiru. Nama qabachuu dhiise, nagaa wal fuudhuu dhiise, wal dhungachuu dhiise, walirraa fagaatee yoo deemes haalli itti vaayirasiidhuma namni qabu sun illee yoo dhufe, leessee dhukkubsataan dhufee aan ogeessa meetira 2 itti dhiyaadhee yaalle taanaan carraananii qabamuu kootii hin jiru jechuun yookiin immoo baay'ee xiqqaadha jechuu dandeenya jechuudha. Yaa ganaa hin mirkanaa hin dhumne waan ta'eef dhibbaan dhiba hin jennu garuu kanadha jechuudha. Kanaaf amma haalli maaskiisii kanaa wal qabata. Haguuggii golga fuulaa jechuudha. Golga afaanii fi funyaanii inni kunis kanaan wal qabata jechuudha. Kanaan wal qabatee waa lama jechuudha. Tokko implication inni qabu community keessa jira tamsaasa inni suni gaafa kana hundi uummanni hawaasni hundi haa godhatu gaafa jennu tokko yookiin community dhuma keessa jira. So bakki hundi faalamaadha. Kanaafi sanaan ofirraa innu implication jedhu qaba. Inni lammataa even airborne dha isa jedhu sanas support waan godhu qaban directly by the way. Haa ta'uuti garuu inni kun ammam
saayinsiidhaan yookiin qorannoodhaan deeggarame inni jedhu ilaaluun baay'ee murteessaadha. Isa qofa immoo odoo hin ta'in gostumti maaskii immoo hawaasni haa kaawwatu jennu kuni amma vaayirasicha nurraa dhorkaa. In dhorkamoo hin dhorku parsantii kam ammam nurraa dhorkaa. Inni sadaffaan immoo haalumti immoo itti fayyadaminsa maaskii sanaayyuu maal fakkaata. Inni arfaffaan immoo hawaasni hundi haa godhatu immoo yoo jenne maaskiidhuma sanayyuu eessaa finnaa in oomishi dhiyeessii hin dandeenya kan jedhu wal qabata. Kanaa wal qabsiisanii fakkeenyaaf biyyoonni kanaa fayyadaman jedhanii Chaayinaanis kanuma labsite, Jaappaanis kanuma labsite, Kooriyaanis garuu riskii baasan baasawee isaanis amma namni hundoo odoo hin ta'in riskii moderate risk, low risk, very low risk jedhanii baasan amma warri Chaayinaa. Low risk jechuun warra kana kaawwachuu qaba jedhanam. Low risk jechuun warra mana isaa oolu, warra mana hin baane isaan kun kaawwachuu qabanidha. Very low risk jechuun immoo warra waan ta'e bitachuudhaaf maarkeetiif adeemuu danda'an isaan kunis yoo kaawwatan waan jedhanii qabu. Warri kaan immoo bakka public gathering bakka deeman yookiin immoo bakka kan akka security yookiin immoo security namatti dhiyaatanii warra hojjetan isaan kuni kaawwachuu qabudha jechuudha kan isaan jedhan. Zen warri Jaappaanis immoo calqaba yaada akkasii qabu zen ittaansaniin dhiisan jechuudha. Biyyoonni baay'een jechuudha gaafa laalan tokko ammam dhorkaa inni jedhu sun jira. Lammata immoo haaluma dhiyeessii faanas wal qabata. Sadaffaa immoo itti fayyadaminsa isaas jechuudha. Kanaan wal qabatee karantilii CDC dhagaamma nuti baay'een kan hordofnu akka biyyaattis haa ta'u akkuma addunyaatti World Health Organization yookiin immoo dhaabbata fayyaa addunyaati kan hordofnu yookiin Center for Disease Control dha. Innis kan warra Ameerikaatti jechuudha. Isaanis warri Ameerikaas ilaalanii kana ilaalaniitu isaan amma ogeessa fayyaa fi maskitti gosa qabu gamma isaanis aguggiin kun. Aguggii meebii amma yeroof iddoo sadiitti qooduu dandeenya. Tokko warruma waan mata irraa wayyaarraa hojjetamu ta'uu danda'a inni kind of. Isa hawaasni yoo fayyadame rakkoo hin qabu. Zen ishiin immoo surgical mask kan jennu jirti jechuudha. Ishiin kun immoo dhukkubsataa qofaaf nama vaayirasii sanaaf qabame kan uffatu jechuudha. Zen kan immoo respirator jedhamu jechuudha gosa qabu isaanii vaayirasii baay'ee maayikrooliitiriidhaan guddinni isaanii jechuudha. Kan hin dabarsine 95% inni 95 kan jennu jira. Parsantii 95 filter kan godhee akka hin dabarre godhu jechuudha. Inni kun namoonni baay'een ogeessa fayyaa keessaa namoonni eerii jenereet gochuu danda'u pireeshariidhaan bakka pirooseejarii hojjetan fakkeenyaaf nama dhukkubsataa sana gargaaru ta'ee ujummoo argansuu kan galchuuf yookiin immoo warra sakireeshinaan garaagaraa keessaa isaan godhu isaan kun bakka tiriitment seentariitti akka fayyadaman kaa'inni 95 kan garuu isa kaan immoo ogeessi fayyaa fayyadamu sarjikaal maaskii ishee jennu kun ogeessi fayyaa fayyadamu irra caalaa maaskittii maa inni wanta laarji ta'e protect awwaara kana ta'uu danda'a paartikilii gurguddaa kana irraa dhorkiti paartikilii baay'ee xixiqqoo garuu dhorkuu hin dandeessu jechuudha isheen sun. Inni guddaan garuu maa inni nama qufa usanaaf nama sanarraa gan nama biraatti akka hin deemne sanaaf jechuudha. Kanaafi kanarraa ka'uudhaan maa inni karantilii wanti jiru publicly uffatamuu hin qabudha. Inni guddaan mana hooluudha. Mana hooluu dadhabe immoo walirraa fagaatee meetira lamaan amma danda'ametti immoo saamunaan harkasaa dhiqachuudha. Iddoo barbaachisetti immoo alkooliidhaan harkasaa sirriitti xaawwachuudha. Yoo dide immoo tuttuquu dhiisuudha. At any time harkatoon dhiqatiin of tuttuquu dhiisuudha jechuudha. Namoota selected ta'aniif qofa surgical maskiis haa ta'u inni 95 kun namoota selected ta'aniif qofa haa kennamu kan jedhu WHO'nis recommend kan godhu CDCnis recommend kan godhu jechuudha. Tole. Daawwattoota keenya sagantaa keenya irraati waa guddaa hubachaa jirtu jedheen abdadhaa turtiidhaan booda walitti deebina yeroo gaarii. Tole daawwattoota keenya walitti deebineerraa egaa sagantaa keenya irraa waa guddaa hubachaa jirtu jedheen abdadhaa ammas egaa Yuunivarsiitii Ambootti qophii aanaa dhufuu kan qopheessine
Dooktar Taaddasa Qana'aa Pirezidaantii Yuunivarsiitii Amboo fi Dooktar Guddataa Imaanaa Daayireektara Olaanaa Hospitaala Riiferaal Yuunivarsiitii Amboo fi Kolleejjii Fayyaati. Ispeeshaalistiidha. Ispeeshaalistii yaalii dhibee garaa keessaati. Egaa yaada isaanirraa argachaa jirru keessattuu haala yeroo hojii wal qabatee yaadota hubannoo xiyyeeffannoon irratti barbaachisu irratti kaasaa jirra. Egaa mee gara Yuunivarsiitii Ambootti haa dhufnuti. Yuunivarsiitiin Amboo hubannoo uumuun alatti waa'ee hubannoo booda sitti deebinaa maaliif ammas itti jirtu waan ta'eef jechuu barbaadeni. Hubannoo uumuun alatti maal godhee harka qalleessa naannoo kana jiraniif akkasumas immoo beekumsa yuunivarsiitichi qabuun haala mijataa waan inni deeggaruu danda'uun of harkaa qabuun maal godhee kan jedhutti haa deebinu. Mee walii galaan maal hojjete yuunivarsiitiin Amboo? Tole ulfaadha yoo wanti kun ammaatee gara waan nan feeneetti yoo deeme maal gochuu dandeenya kan jedhu garee tokko dhaabnee akkuma yuunivarsiitiitti socho'aa jirra. Akka yuunivarsiitii qofatti otoo hin taane immoo qindoominaan warra eegumsa fayyaa godinaa, bulchiisa godinaa, bulchiisa magaalaa wajjin illee waliin taanee qindoominaan hojjechaa jirra. Waan hojjechaa jirru waan lamatti addaan baafnee ilaaluu dandeenya. Tokkoffaa gama yaaliitiin yoo wanti kun ammaatee gara yaaliitti deemna ta'e maal gochuu dandeenya kan jedhu kanaaf amma humnaa qophii gochaa jirra. Hospitaalli keenya jira riferaalli. Kanaan wal qabatee gama isaaniitiin meeshaawwan barbaachisaa ta'an kan akka tempireecharii kanallee kan ittiin ilaalan haaraa kana kan infraareed jedhamu kanallee bittaa raawwannee jirra. Meeshaa waan adda addaa bittaa jirra. Alkoolii kana saanitaayizarii kana oomishnee keessattuu warra tajaajila fayyaa kennan kanaaf hiruu hojjechaa jirra godinaaf magaalaadhaaf. Saamunaa adda addaa kana binnee hiraa jirra hawaasaaf amma yoonaa baay'ee binnee hirreerra. Kanaan haala kaampaasii keenya tokko kaampaasii Awwaaroo akka addaan baasanii tursiisuu kana ta'uuf haalli kun xinnoo yaaddoo keessa nama galche. Isa kanallee kaampaasii sana qopheessaa jirra. Aga nama 500,000 akka qabachuu bakka tursiisan isolation center isa jennu kanaaf akka ta'uuf qophii gochaa jirra. Kanaan haala namoota harka qalleeyyii gargaaruudhaafis tiimii dhaabnee wantoota isa kanallee booduma to'ifamee wayyaa wantoota barbaachisoo ta'an qophii gochaa jirra. Gaafa raawwannu miidiyaatti ibsina. Garuu qophii gochaa jirra jechaadha. Wanti kun ammaatee namni akkuma sila jedhe dhukkuba duwwaan miti beelaanis hin du'a. Kanaaf ammaatee namni manaa bahuu hin oole keessattuu namoonni galii guyyaatiin jiraatan qaama biroo wajjin taane yuunivarsiitii keenya qofa otoo hin ta'in qindoominaan qaama biroo wajjin taane namoota naannoo kana jiran haalli itti gargaaruu dandeenyu qophiitti jirra jechaadha. Gara dooktaraatti deebi'a dooktar Guddataatti. Dooktaroonni maal barbaadu? Uummanni immoo dooktararraa maal barbaada? Maal wal gargaaruu qabu sa'aatii rakkisaa kana keessatti kan jedhudha. Kan biraan dooktaroonni ofii isaanii mana jireenyaa mataa isaanii hin qabanii ilaalchi dooktaroota irratti dhufuu danda'u jira kan jedhu jira. Ammas magaalota tokko tokko keessattis dhaga'amaa jira. Dooktarri waan nama yaalaa ooluu fi dhibee kanaaf saaxilamuu danda'a kan jedhu yaada keessa galchuudhaan jireenya dooktaroota sadarkaa jeequtti kan geessus akka jiru dhageenyeerra. Mana kiraa wajjin wal qabatees mana kiraa keessa waan jiraataniif kunis rakkootti ta'aa jira kan jedhus jira. Kanaaf hawaasni isaan sirriitti hin hubanne kan jedhu gama tokkoon jira. Gama biraatiin immoo maal ta'uu qaba kan jedhu achumaan wal qabsiisaatiin akaasa. Dhimma lubbuu ijaa ta'ee fi namni hunduu waluma sodaata yeroo kana. Haa ta'uutii inni kun immoo sodaanis akka qaba. Iddoo sodaachuu qabnutti sodaachuu qabna. Iddoo sodaachuu hin malletti wanta borummoo dhibeen kun hin darbarta. Waazawii hin dhufa. Amma danda'ametti namni hunduu wanta ogeessi fayyaatti himu, wanta karaa mootummaa kallattiin taa'u, wanta saayinsii mirkanaa'ee godhaa jedhamuuf eeggannoo irratti yoo godhe uma darba jechuudha. Garuu wanti har'a goonu wanta badaa tokko har'a yoo goone umurii keenya guutuu nu faana hafa. Sammuu keenya sin jeeqa. Kanaafi waan sana sirriin adda baafachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Hakiimonni inni calqabaa
hawaasni keenya sirriitti hubachuu qaba. Eenyutu sodaatamuu qaba, eenyutu sodaatamuu hin qabne inni jedhu. Inni lammataa ogeessi keenyas ofiisaas jedhee maatii isaafis jedhee of eeggannoo gochuu qaba jechuudha. Dhaabbileen mootummaas ogeessa sana bakka immoo riskii ta'etti maaliif waa lama ogeessa tokko gaafa dhibee kanaaf saaxiltu wanta barbaachisu guutuu fi dhiiste bahee maatii isaa hawaasa isaa sin saaxila jechuudha. Kanaafi inni kun sirriitti adda bahuu qaba jechuudha. Hawaasni keenya kan hubachuu qabu amma mootummaas haa ta'u dhaabbileen mootummaa kan hojjechaa jirru ogeessi bakka riskii hojjetu bakki itti turu hin jiraata jechuudha. Fakkeenyaaf otoo hospitaala keenyatti keeziin tokko argame ogeessi sana keessatti hirmaatu bakki turu jechaadha. Akkuma kwaaraantaayinii kan uummatatti dhaqees hin makamu jechuudha. Namni yaalii kana gaggeessu achumaanis daawwattoota keenyaaf ifa akka ta'aa deemu namoonni dhibee kana kallattiidhaan yaalan ogeessonni fayyaa kana irratti hirmaatanii gara uummatatti kan makaman miti yookaan mana jireenya isaaniitti kan deebi'an miti akkuma naannoo sana turuudha. Kanaaf amma danda'ametti jarreen kun achi hin deemanii hawaasni sodaachuu hin qabu jechaadha. Ogeessa waan ta'eef kanas jiru hawaasaaf yaada waan ta'eef manichis immoo haala mijeesseera eessumattu jechuudha. Asittaa ta'uu Finfinneettaa ta'uu namoonni daayireektilii hojii kana keessatti ramadamanii hojjetan bakka keeziin itti argametti jarreen kun bakka turanii yeroo silaa mallattoon sun hin dhufa jedhee eegamu iddoo barbaachisetti immoo qorannoon godhamee fi edda nageetifa ta'anii edda bilisa ta'anii gara hawaasaatti makamantu jira jechuudha. Warri mana deemu by default hakimu akka yeroo kan nama yaalaa ooludha jechuudha. Kanaafi hakimoota kana immoo psychologically mentally waan hin taane irraan gahuun sirrii miti. Kanaaf walamannee hakimnis sabaaf yaada sabnis immoo hawaasa hakima sanaaf yaaduu qaba jechuudha. Kanaafi akshiniin mana gadhiisaa hin dhageenya waan ta'eefinna mana kireessuu mana dhiisaa ba'aa taaksii keessaa bu'aa wanta akkasii kun hin jira waan ta'eef hafuu qaba jechuudha. Durumayyuu namni kanaaf shakkamu saaxilamaa jedhamee yaadamu karaa uummata hawaasaaf saaxiluun hin deemu waan ta'eef kun akkasitti hubatamuu qaba jechuudha. Tokko kanaan wal qabatee baazawee dhukkubni kun osoo mallattoon agarsiisiin silas odoon deebisiin ijaan darbeeffaninna ifas ta'uu yaa qabuuf in daddarbuu danda'a wanti jedhu jira. Inni kun amma yoonaatti amma ganamaatti ilaalaan ture dhimma kana qorannoowwan ba'an hin jiru. In dabarsuu wanti jedhu hin jiru. Detectiriin ta'a vaayirasiin suni fakkeenyaaf leessee anuma irratti otoo mallattoon agarsiisiin qorannoon tokko godhamee vaayirasiin sun argamuu danda'a garuu vaayirasiin sun argamee in dabarsaa kan jedhu sun konfirmidii miti jechuudha. So kanaaf otoo dhuma hin dabarsiin taa'uu danda'a jechuudha. Vaayirasiin sun argamuu qabamee mallattoo toona. Nama sanas toon dhukkubiin nama kaanitis toon dabarsiin jechuudha. Hubannoon anumtu Google gochaan ture waan ta'eef kun konfirmidii miti jechuudha. Konfirmidii miti jechuudha. Tore Dr. Taaddasan mee dhageettiin hawaasni hubachuu qabu waa'ee dhibee kanaa dhaga'uu akka qabu irra deddeebi'amee himamuu qabaa kan jedhuun loojikii sanaadha kan hojjechaa jirtanii isinis dadhabbii malee irra deemtanii yeroo isin beeksistan daawwachaa turre kun hin ga'u jettanii immoo namoota bebbeekamoo artistoota fa'aa hirmaachisuudhaaf akka jirtan quba qabna. Mee inni immoo sagantaan sun hangam bal'istanii itti deemuudhaaf yaaddan? Egaa amma dhukkuba kana akka hawaasa keenya keessan faca'ane namni hundumtuu gahee ofii qabaa jedhee namanaan akka yuunivarsiitii keenyaattis akkanatti amanna. Yoo hambisuu dandeenye malee yaallee fayyisuun ulfaataadha. Maaliif argina kunoo Ameerikaa argina, Awurooppaa argina, Chaayinaa yeroo keessaa to'attu malee yeroo jalqabaa waan akkam akka rakkachaa turan hin argina. Biyyoota kana gaafa ilaaltu waan hunda qabu isaan qarshii qabu, sooshaal kaapitaalii qabu, waliif birmachuu qabu, teknooloojii guddaa qabu, ogeeyyii fayyaa hedduu qabu, waan hunda qabu. Garuu yaalanii fayyisuun kun baay'ee ulfaataa ta'eera. Biyya Xaaliyaanii yoo fudhatte namni mana yaalaa dhaqee siree hin argatu. Goodaa ciciisu viidiyoo adda addaa argina namni koriidarii irra ciciisaa jira.
biyya Ameerikaa Niiwoorkii meeshaa adda addaa meeshaa yaalii kana dhabne jedhanii gargaarsa gaafa gaafatan argita. Biyya keenya kana gaafa dhuftee ilaaltu nuti immoo waa baay'ee akka kanatti hin qabnu. Horii gahaa hin qabnu, ogeeyyii fayyaa gahaa hin qabnu, mana yaalaallee gahaa hin qabnu, siree gahaa hin qabnu. Amma mechanical ventilator jedhamu kana yookiin ICU jedhamu kanaaf kan ta'u baay'ee hin qabnu hospitaala. Amma godina keenya ilaalle 10 hin ta'u hospitaala keenya keessa jedhannu. Bakka bosombaa bu'ee kan godhu sana 10 wayiti kan nuti qabnu hospitaala keenya kana keessa jira. Hospitaalli biraa immoo kan kanaa gadi yookiin 2 yookiin 3 wayii qabu. Namni baay'inaan itoo gara kana dhufe namnumtu fayyuu danda'u jechaadha. Namnumtu meeshaa kanatu argate fayyuu danda'u waan meeshaan kun hin jirreef maal ta'a jechaadha nu yaalaa du'aa jechaadha. Amma warra isaan yaalanii fayyisan sana nuti yaallee fayyisuu hin dandeenyu jechaadha. Maaliif meeshaa gahaa hin qabnu, ogeessa gahaa hin qabnu, hospitaala gahaa hin qabnu. Kanaaf nuti kan qabnu falli nuti qabnu dhukkubni kun akka hawaasa keessan tamsaane gochuu qofaadha. Kanaaf humna qabnuun dhagaa'umtii qabnuun namoonni bebbeekamoon sadarkaa adda addaarra jiran waan adda addaatiin namni kan isaan dhaga'u jira. Namoonni hawaasni keenya hin dhaga'a jennee amannu keessaa tokko artistoota. Amma artistoonni dhufanii iddoo adda addaatti argamanii akka dhaamsa adda addaa dabarsan waamicha gochaafii jirra. Tolee jedhanii kan sagantaa nuu qaban jiru. Warri sagantaa keessan kana ilaalaa jiranillee namoonni dhaga'umtii qaban artistii qofa miti kan dhaga'umtii qaban atileetonni jiru. Namoonni siyaasaa jiraachuu danda'u. Namoonni adda addaa sababii adda addaatiin uummata keessan biratti dhaga'umtii qabdan bakka adda addaatti haalli mijatee deemtanii hawaasa barsiisuu qabdudha kan nuti jennu. Tole egaa sagantaa keenya gara goolabaatti finnee irra xumuraa jirra. Yaada xumuraati kan isin irraa barbaadu guduunfaa taa'ettanii dhaamsa taa'ettanii kan dabarsitan dhuftan. Hawaasa keenyaa fi ogeessota keenyaaf dhaamsa dabarsuu barbaada. Hawaasa keenyaaf wanti sirriitti beekuu qaban tokkoof tokko amma dhibeen kun hawaasa keessan gallee jechuu hin dandeenyu. Maaskii godhachuun nun baraaru. Kana sirriitti beekuu qabna. Kanaaf inni guddaan wanta biiroon fayyaa kaa'u yookiin ministeerri fayyaa gadi buusu manaan bahinaa gaafa jedhu manaa bahuu dhiisuu bakka namoonni itti baay'atan vaayirasiin kun haaluma salphaan innaa dubbatan walitti dhiyaatanii waan ta'aniif deemaniif daddarbuu waan danda'uuf kan akka boo'icha ta'uu danda'a, lafa cidhaa ta'uu danda'a, walgahii ta'uu danda'a, mana amantaa ta'uu danda'aa fi kanneen biroo jechuudha. Yeroo kanaaf dhiisuudha jechuudha. Inni kan biraa ogeessota keenyaa fi naasuun hin malles hin barbaachisu. Sodaan hin malles hin barbaachisu. Of eeggannoodhuma bakki namni baay'een ogeessi baay'een kan kaasu personal protective equipment inni viidiyoo irratti arginu inni namoota directly treatment center hojjetan warra alaas ta'uu danda'a. Google dabalatee inni 95 fi body bag wanti jedhan danuutu jiru jechuudha. Sun hundi ogeessa hundaaf hin barbaachisu. Siistamiin dhaabbateera karaa mootummaa sirnaan dhaabbateera. Namni tokko kamuu innaa dhufu pre-triage bakki jedhamtu jirti. Bakki itti dhukkubsataa dursanii mallattoowwan amma kaa'e kan gaafatan. Sana booda immoo mallattoo bakki triage jedhamtu jetti bakki jechuudha. Shakkamaan namni mallattoo kana agarsiise hundi tokko tempereechar isaan fudhatama jechuudha bakka triage kanatti. Namni tempereechar isaa ho'a qaamaa agarsiise hundi dabalataan garam deema gara isolation center deema jechuudha. Namoonni isaan irratti ramadaman jiru. Namoota isolation center irratti ramadaniif personal protective equipmentiin kaa'amee jira isaantu godhata jechuudha. Yoommoo case definition sanaa hin guutu case definition waan jedhamu jira jechuudha. Eenyutu shakkamanni jedhu sun baay'ee murteessaadha waan ta'eef. Mallattoo qofa agarsiiseef yookiin immoo ijaa qofa'eef ijaa fuula kuteef yookiin ijaa ho'a qaamaa qabaatee fi koronaadha jechuu hin dandeenyu waan ta'eef. Tokko wal tuttuqinsa qabaa, walitti dhiyeenya qabaa, namoonni eenyuun tuttuqannaa yookiin immoo deemsa qabaa biyyoota vaayirasiin kun keessatti argame. Isaan kana yoo guute suspected jennee level goone gara isolation geessina waan ta'eef. Temperature isaas yoollee ho'i qaamaallee dabaluu baate namni hundi ho'a qaamaan dabalu waan ta'eef yookiin turee dabaluu danda'a waan ta'eef. Kanaaf
yoommoo kana qabaachuu baate namoonni qofaan hundi yeroodhaaf kallattii mootummaan kaa'een nimooniyaa kilinik jedhamee adda baheera jechuudha. Namoonni qofa hundu ogeessi yaaluu ramadamee tireeningii fudhatee jira jechuudha dhaabbilee fayyaa keessa. Namoonni kana hin qabnetu gara kilinikota gara garaa deema jechuudha. Gara emerjensii yookiin immoo bakka yaalii tasaa yookiin bakka deddeebi'anii yaalamu mallattoowwan kana hin qabne jechuudha. Kanaaf ogeessi keenya inni gara kutaa ciibsanii yaaluu hojjetu gara biraa kan hin barbaadu jechuudha. Personal protective equipment hin barbaadu jechuudha. Maaliif vaayirasiin sun haalli itti achi dhaqu hin jiru waan ta'eef. Kan barbaadu bakka treatment centerii koronaa yookiin immoo COVID-19 yookiin immoo bakka isolation yookiin immoo bakka triyaajii sana fi pre-triyaajii godhu. Isaan ugaa pre-triyaajii kan hojjetuu fi triyaajii kan hojjetuu fi isolation kan hojjetu meeshaaleen isaan itti fayyadamuu qaban garagara jechuudha. Warri triyaajii pre-triyaajii meetira lamarraa fagaatee golga inni 95 sana bichaa kaawwate gilaavii kaawwate tempereechara isaa fudhata jechuudha. Peeshantii sanaa wal tuttuqiin hin jiru jechuudha tasuma. Kana qabaannaan keessa definii level godhee gara sana geessuudha jechuudha. Kana waan ta'eef ogeessi keenya nuun dhiyaannee yaalluu isa jedhu kana of keessaa baasee bakka barbaachisetti hin dhiyaata. Bakka hin barbaachisetti immoo hin barbaachisu waan ta'eef hojii idilee isaanii hojjechuu qabu jechuudha. Sababa kanaan lubbuun biraa darbuun hin jiraatu. Dhukkubsataan ciisee jiru yaalamuu dhabuu hin qabu jechuudha. Namni dhukkuba honnee qabu lakkii ani personal golgi kun naan dhufnee hin yaalu jechuu hin qabu jechuudha. Hakimiin isaa ta'u narsiin isaa ta'u. Already sana keessa darbee jaa dhufuuf amandaan jiru maa inni carraanitti namni vaayirasii sana baate gar sana deemu hin jirudha. Inni saayinsiin bira hin geenye akkuma jiru ta'e. Kanaaf amma danda'ametti walii yaadne saba keenya karaa lachuu du'atu dhufa waan ta'eef kan koronaas du'a kan onni kan kallee kan turuus du'a waan ta'eef kana hunda wal gargaarree hambisuu qabna. Hawaasa kana haala kanaan bararuu qabna. Hawaasti keenya dhukkuba kana tuffachuu hin qabu. Tuffachuu hin qabu gaafan jedhu gama biraan immoo baay'ee sodaachuus immoo hin qabu. Amma dhukkuboonni akkasii addunyaa irratti gaafa uumamani paanik jedhu warri faranjii sodaa garmaleen gaaga'ama biraa fiduu danda'a. Amma fakkeenyaaf kan sila kaasaa turtan kuni sodaa garmalee irraa dhufa. Hakimii waan jedhamee mana isaatti akka hin galle taasisuu nama hakimii gaafa argite baqachuu dhukkuba biraa baay'ee dhukkubsatteetoo jirtu mana yaalaa dhaquu dhiisuu kuni sodaa garmalee irraa dhufa. Sodaa garmaleen jiraachuu hin qabu. Dhukkubni kun uumameera addunyaa irra jira. Gorsa ogeeyyii fayyaa dhaga'uudhaan tamsa'ina isaa to'achuu hin dandeenya. Guyyaan kun hin darba jennee yaaduu danda'uu qabna. For that matter namni wasii jedhe du'uun keessa immoo oolu. Kanaaf garmalee sodaachuun barbaachisaa miti. Garmalee. Gama biraatiin immoo dhukkubni kun nama najjeesu maan godhu nama biyya keenyaa hin qabu biyya keenyatti uumameedhaan immoo tuffachuunis barbaachisaa miti. Garmalees tuffachuun barbaachisaa miti. Kanaaf gorsa eegumsa fayyaatiin bahu gorsa hakimootaan kennamu yeroo adda addaatti akkuma amallee dhukkuba kanaallee dhukkubichis nama qabaatuma jira. Qorattoonnis waa'ee dhukkuba kanaa qorachaatuma jiru. Hin dhumne jechaadha. Maaliif yeroo baay'ee wanta amma dhukkubni kun kanaan daddarba jennullee kan biraallee jiraachuu danda'a jecha. So gorsi biraa yeroo muraasa boodallee haaraan illee bahuu danda'a jecha. Kanaaf hawaasa keenyaan kan hin dhaamsa dabarsu tokkoffaa yeroo rakkoo kanatti wal bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Keessattuu hawaasni dinagdeedhaan harka qalleeyyii ta'an baay'eetu jira. Ollaa keenya namni baay'eetu jira. Namoota harka qalleeyyii kanallee akka humna qabnutti wal gargaaruun barbaachisaadha. Egaa daawwattoota keenya sagantaa keenya xumurreerra. Keessummoota keenya Dr. Taaddasee Qanaa Pirezidaantii Yuunivarsiitii Amboo fi akkasumas Dr. Guddataa Imaanaa Daayireektara Olaanaa Hospitaala Riiferaala Yuunivarsiitii Amboo fi Kolleejjii Fayyaa. Egaa haala yeroo irratti hubannoo jiru akka cimsaniif akka simbiraan gahaniif simbiraan qaqqabsiisneerra qophii keenya irraa waan guddaa hubattanitti dheedhaan abdaddaa daawwattoota keenya torban keessummaa biraatiin kan wal agarru ta'a. Ulfaadhaa isiniin jenna. Galatooma.